Harre Hagayya shambara kuma lama abdi demia furi akam jirtu kama jamto tor dokto tor miya media ni tor kodu nusun anga foto kusuni timna. Festival lagar sisa duda ada fiam bale tipa kana kanada di mantani tiga ge fama jiru nawan yoromo bi cajira tu oromia bak kebundur goma ture sadarkaa lammaffaa bahuun badhaafame. Waldaanayyoota Oromoo yaa'isaa dhimmoota siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa Oromoo fi Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuun adeemsisee jira. Godina Horroo-Gudduu Wallaggaa Anaabee Dongoroo gandoota adda addaa keessatti humnoonni finxaaleeyyii faannoo Amaaraa uummata irratti irra deddeebiin aleellaa raawwataa jiru jedhame. Ministeerri Daldalaa tarkaanfii seeraa fi gabaa tasgabbeessuu fudhachaa jiraachuu beeksise. Kunneen hanga foto oduu keenya galgala kanaati. Bal'ina oduuwwan kanneeniif kanneen biroo akka ta'anitti isinitti himnaa nu faana tura. Biyya keessaa fi alaatiittani Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii kan daawwataa jirtan akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduu idilee galgala kanaaf qabannee isinitti himnaa oduu keessinitti himoon yaasin hasanii hanga dhumaa dhufaana tura. Feestivaalli agarsiisa duudhaa aadaa fi hambaalee tibba kana kanaadaa edemantanitti gaggeeffamaa jiruun hawaasni Oromoo biyyichaa jiraatu Oromiyaa bakka bu'uun dorgomaa ture sadarkaa lammaffaa bahuun badhaafame. Feestivaalli duudhaa aadaa fi hambaalee kun bara kana biyyoota 90 hirmaachise wabii xila hunda balatessa akka itti aanutti isinitti hima. Hawaan Oromoo kaaba Albertaa agarsiisa kana keessatti aadaa duudhaa fi hambaa Oromoo beeksisuutti jiran. Agarsiifni kun garee adda addaatiin kan dhiyaatu yoo ta'u Oromiyaan gareewwan agarsiisa nyaataa, uffata aadaa, buna, shubbisaan hirmaachuun waraqaa ragaa gosa lama badhaafamaniiru. Agarsiifni kun Hagayya 3 bara 2024 kan aadaa magaalaa Dibbantanitti kan eegale yoo ta'u har'a jechuun Hagayya 5 bara 2024 xumurama. Feestivaala kanarratti calaqqeewwan aadaa duudhaa eenyummaaf seenaa Oromoo ibsan agarsiifamuutti jiru. Akka cuunfaa waliigalaatti akkasumas keessummeessuudhaan biyyoota 90 keessaa sadarkaa lammaffaa qabatanii jiru. Buna danfisuu fi keessummeessuunis sadarkaa lammaffaa qabachuun xumuruu isaanii tuunni OMN gabaatichaaf achitti argame ibsee jira. Waldaan hawaasa Oromoo kaaba Albertaa kan magaalaa Dimantanitti argamu hawaasa Oromoo biyya kanaadaa jiraatu waliin ta'uun aadaa duudhaa eenyummaa fi hambaa Oromoo beeksisuuf guddisuuf agarsiisa aadaa sabaaf hambaalee Oromoo kan addunyaatti agarsiisuuf hojjechaa tureera. Aadaan nyaataa, dhugaatii, shubbinni, uffannaa fi meeshaaleen faaya aadaa godinaalee Oromiyaa hundi agarsiisa kanarratti dhiyaataniiru. Feestivaala agarsiisa kanarratti biyyoonni beekamtii biyyaalessaa qaban 85-90 hirmaatan keessaa Oromiyaan agarsiisa kanaan sadarkaa lammaffaa qabatteetti. Hawaan Oromoo kaaba Albertaa pirezidaantii feestivaala hambaalee Edmontanirraa waraqaa ragaa gosa lama argatee jira. Dhagaa jirtu miti! Akka walii galaatti cuunfaadhaan lammaffaa baanee jirraa paviliyooniin Oromiyaa sadarkaa mataa qabatee lammaffaa ba'ee jira. Akkasumas jechuudha keessummeessuudhaan, nyaachisuudhaan, obaasuudhaan lammaffaa akka kanaatti sertifikeeta lama isinii fidanii dhufanii jiru biyyoota 90 dirree kanarra jiran keessa itti gaafatamtoonni yookiin pirezidaantiin Edmonton Heritage Festival Mr. Bruce kana badhaasa garee isaa wajjin isinii fidee jira. Harka rukutaa si badhaa. Wabii Oromiyaa ija gurra keenya boba'a warraaqsa urjii qabsoo keenya. Babaaroo tole babaaroo ka'e galchumina gaawurii wal gurgalee ergaan tun koree tun soo'imni tabiyyuu heerranuuf ergaamte akkas jedhu hawaasa Oromoo kan Yuunaayitid Kingdom kee jiraatan maraaf sagantaa tun Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan qopheessin irratti hirmaattan akka OMN waliin deeggartaniif kabajaan isaan feera. Guyyaan Ogosti yookaan Agaygaaf 17/2024 sa'aatiin galgal keessa jaag sagalii bakkitti wal argii Elizabeet Haawus Hurlok Street Landan N5-1D jedhaan odeeffannoo dabalatan. Taaf duwwaa 78-68-15-16-14 bilbiluun argachuu dandeetu OMN jaaf gubbuu mataa koree tumsa OMN tabiyyuu Yuunaayitid Kingdom yookaan Biriitaaniyaa irraa.
wabii oromia bija gurakinya boba waraksa urji kapsake Oduu keenyatti aanuun waldaan hayyoota Oromoo yaa'ii isaa dhimmoota siyaasa dinagdee fi hawaasummaa Oromoo fi Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuun adeemsisaa jira. Yaa'ichi hayyoota biyya keessaa fi biyya alaa dabalatee miseensa koongiraansii Ameerikaa Ilhaan Umar, dura taa'a koongiraansii federaalawaa Oromoo Piroofeesar Maraaraa Guddinaa, gaafatamaa qunnamtii hawaasaa KFO obbo Sultaan Qaasim irratti argamanii jiru. Jiilli KFO kora waldaa hayyoota Oromoo kana irratti haala Oromiyaa fi Oromoo irratti xiyyeeffachuun ibsa bal'aalaa ta'aa jiru. Miseensi koongiraansii Ilhaan Umar ammoo haala waliigala siyaasaa Itoophiyaa fi Oromoo akkasuma gaanfa Afrikaa irratti ibsa laattee jirti. Yaa'iin kun Ameerikaa bulchiinsa magaalaa Minnesootaa Minneapolis keessatti gaggeeffame. Yaa'ii hayyoota Oromoo kun Hagayya 2-4 dhimmoota siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa Oromoo Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa irratti taa'amaa ture. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Abee Dongoloo gandoota adda addaa keessatti humnoonni finxaaligii fannoo amaaraa uummata irratti irra deddeebiin haleellaa raawwataa jiru jedhame. Humnoonni kunneen qabeenya uummataa saamuu, namoota ukkaamsanii fudhachuu, maallaqa gaafachuu, ajjeesuu irratti bobba'aniiru jedhamee jira. Kaayyoon humnoota finxaaligii kanaa uummata Oromoo buqqisuun godinaalee Wallaggaa keessa aanota 20 ta'an keessatti godina addaa hundeeffachuu akka ta'e ibsameeti jira. Ammas wabiixilaa hundabalate. Humnoonni finxaaligii kunneen aanaa Abee Dongoroo keessaa gandoota 23 ta'an irratti xiyyeeffatanii uummata buqqisuu, ajjeesuuf saamuutti jiraachuu himu maddeen odeeffannoo OMN. Godinoota Wallaggaa Arfan keessatti aanota akka Limmuu, Kiiramuu, Guutoo Giddaa, Diggaa, Jaartee, Amuruu, Dongoroo, Gudayyaa Biilaa, Eebantuu, Sibuu Siree, Saasiggaa, Anfilloo, Gimbii, Gobbuu Sayyoo, Waayyuu Tuqaa, Leeqaa Dullachaa, Billoo Boshee, Baabboo Gambeel, Ayiraa Gullisoo keessatti godina addaa hundeeffanna jechuun sochiitti jiru jedhame. Waraqaa tarreen aanota 20 tarreeffame kana irraa akka hubatamutti aanota godina addaa saba Amaaraa gaafatan jechuun tarree maqaa namoota bakka buutota taasifataniinis waliin kaa'anii jiru. Waraqaa bifa kanaan qindeessan kana irratti hundaa'uun uummata Oromoo buqqisuun uummata isaanii gara biraatii fidan irra qubsiisanii godina addaa gaafataa jiraniif haal duree mijeeffataa jiru jechuun maddeen keessa beektonni OMN itti himaniiru. Aanaa Abee Dongoroo ganda gafarsaa jedhamu irratti torban tokko dura haleellaa bananiin namoota 3 ajjeesuun kaan immoo qeesaanii irraa buqqisanii jiru. Uummanni qeesaa irraa buqqa'ee gara ganda tulluu gaanaatti baqachuun mana barumsaa tulluu gaanaa sadarkaa 2ffaa keessa akka qubsiifamanii turan OMN gabaasee ture. Haleellaan humnoota kanaa sochii isaan godina addaa hundeeffanna jedhanii socho'uutti jiraniif agarsiiftuu ta'uu himu maddeen odeeffannoo OMN. Tibba kanas guyyoota 2 dura aanaa Abee Dongoroo ganda goortee bakka addaa waamaa jedhamutti namoota motorsaayikiliin deemaa turan ukkaamsuun fudhatanii eessa akka geessan hin beekamne jedhan maddeen odeeffannoo OMN. Namoonni ukkaanfaman kunneen Dirribaa Dheeressaa fi Margaa Baqqalaa kan jedhaman yoo ta'u maatii isaanii birrii 300,000 gaafatanii baatiin birriis erga kaffalee namoota ukkaanfaman kanneen gadi lakkifnee jedhame. Aanicha keessatti guyyaa guyyaan nama ugguruu, ajjeesuu, qabeenya saamuun akkumatti hufetti jiraachuu maddeen himaniiru. Humnoonni kun kanneen naannicha keessa qubatan jiran malee humni dabalataa naannoo Amaaraa, Gondar, Walloo fi Goojjamirraa laga mormor qaxxaamuranii dhufuun uummata irratti haleellaa raawwatu jedhame. Humnoonni mootummaa naannicha osoo jiranii wabii nageenyaa uummataa ta'uu akka hin dandeenye kan ibsan maddeen uummanni hidhatee wal ijaaruun qeesaa irratti of ittisuu akka qabu dhaamaniiru. Ministeerri daldalaa tarkaanfii seeraa fi gabaa tasgabbeessuu fudhachaa jiraachuu ibse. Itoophiyaatti riifoormiin dinagdee hojiirra oluu hordofee gochaalee seeraan ala raawwatamaniin walqabate hanqina oomishaa akka hin uumamne tarkaanfii gabaa tasgabbeessuu fudhatamaa akka jiru ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa beeksise. Haaluma kanaan torbaan kanaa eegalee zayitii nyaataa liitirii miliyoona 14 sadarkaa biyyaalessaatti raabsamuuf ta'uu ministeerri ibseetii jira. Ministeerri ministeerichaa Kaasaa Hongoofee buufata gumuruukaa Adaamaatti konkolaattota meeshaalee bu'uuraa fe'anii dhaabbatan 700 ol adeemsa seera gumuruukaa xumuruuf ibsan. Abbootiin qabeenyaa waliinis oomisha gabaaf dhiheessuun haala danda'amu irratti mari'achuun kallattii waloo akeekuu beeksaniiru.
gama birati ministerichi biro le daldalana nofi magalo tawlin taun daldaltot hafi dable daldala hoji seran ala ratti bobban irratti tarkam fi fudachu ibsaniru akka ministerichi ibsetti hanga amati wali galan dable daldala kumala mafi dibala mabla bakam sam saman yotau dable njaha eyamne daldala isani haqabera kana male saddaltota hoji seran ala irratti bobban sadetami torba hidan adabamu ibsameti jira Gama Sporti Tiodoptu, Festivali Federation, Sporti Ormo Europa via Germani Tiga Gefamatre, Guia Kalesa Gulabame, Almul Fakatum Festivali Sporti Hawas Ormo UK Tiguiala Mafga Gefames, Kalesa Gulabemejira, Hala Gulabi Festival Sporti Europa, Kaitanu Tisnetemna. Festival Federation Sporti Ormo biyya jarma magala Erlanganiti Hagayya takka hanga afuri bara 2020 afuru ademsiwa mature guyya kalisa gulabame Festival Federation Sporti Ormo biyya jarman kun kan hunde fame bara 2015 magala Nurembargitti akatai hogantoni Federation Sporti Ormo biyya jarman himaniru garewan digdama gidduti wal murki taba championa kubba mila oromota avropa biya germanitti ademsiwa maturen garen kubba mila haace fi garen kubba mila gisen tumura fudakabun garen haace afuri fiduwan moate championata ejira festivali sporti oromo avropa biya germanitti ademsiwa mature kun walitti dufenya hawasa cimsu bira darbe alo tahara kubba mila kesatti o mishuf kan kaye fatefi tibana suguddatto ta waggasa deeti gadi hirmaachise jira Kana malis hawasin oromo asirati argame kun wan oromo ftau hunda irati wali mariatu fi wal barsisu of kesati hamata jedaniru duroi wan festivali federation sporti oromo biya german dargaggo siraj amani fi ukasha kadir hawasa oromo giddugala europa hirmanna fi namusagari isan tasane fi galate fatani jiru bifuma wal fakkatun festival federation sporti hawasa oromo uk guyota lamaf adem sifama ture champion magari kubba mila sof umaringo labame tabni championa hawasa oromo uk kilabota sadde gidduti guyota lamaf adem sifama ture kilabota sadde champion ma fumurkata turan kesa kilamni haj alufi kilamni sof umar tumura fadakabun taba idile tokof tokko erga tumurani boda rukutta wulabatin kilamni sof umar championa federation sporti hawasa oromo uk ta ejira Oduu kenna xumuraatiin olompika paaris 2023 atileetonni Itoophiyaa simboo alamaayyoo fi loomii mul'ata gulaallii fiigicha gufachiisa meetira 3000 dubartootaan gaggeeffame dorgomanii xumuraaf darbaniiti jiru kana malees fiigichi gulaallii walakkaa xumuraa meetira 800 dubartootaan fiigameen atileetotni Itoophiyaa siqqee dhugumaa fi warqinash masalaa xumuraaf darbaniiti jiru olompika kana irratti fiigichi meetira 100 dhiirotaan fiigame sekondii 10tti goolabamuun riikaardiin haaraan galmeeffame jira Tole kada wato te kena kabajamo fijala tamo odu idile galgal kana fkabane kanen turani kopilen oromia media network hafan ette fufu gamakiyan nagat